الرحيم. هيا، اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. اقرأ. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. طيب، يقول رب العزة سبحانه وتعالى: اليوم تجزى، arraan tana galata galfamti. Duraani gaa لمن الملك اليوم، mootummaan eenyuufi taarraa nama deebisuuf dhabnaan، لله الواحد القهار، Allaha qofaa fi الواحد isa tokko tahee fi القهار isa caccabsaa tahee fi jee. اليوم arra, guyyaa namni tokkollee mootummaan qabne kana jechuudha. تجزى galata galfamti، كل نفس cufti lubbuudhaatutu jee. لا ظلم اليوم jechaan miidhaan hin jiru jechuudha jeewoo. لا ظلم miidhaan hin jiru، لا ظلم موجود jechuudha. Zulma hin argamaan taane اليوم arraan tana. إن الله Allahan waan ta'eef سريع الحساب، أن الله waan Rabbiin سريع الحساب jerjersaa qixaaxaa ta'eef، سريع الحساب jerjersaa qorannaadhaa waan ta'eef, daddafaa qorannaadhaa jechuudha. Qormaata daddafeeti hamma namni ija libsatee banatu takkatti takkaa'u قدر نصف نهار amma ol qixa guyyaa tokkotti dafee fixaa jechuudha Rabbiin. سريع الحساب jirjirsaa qormaataatii jee. Ayyaana tole. وأنذرهم يوم الآزفة. وأنذرهم ormaaf dinniini، أيها الرسول yaa ergama، يوم الآزفة guyyaa qiyaamaadhaa jee. إذ القلوب Haaya, aazifaa jechuun أزف الترحل غير أن ركابنا jee. يوم الآزفة guyyaa qiyaamaadhaa jechuu. Aazifaa jechuun silaa aslitti dhiyaattuu tahuudhaa jechuu. من أزف الرحيل قرب، أزفت الآزفة أي دنت القيامة jechuudha jee. يوم الآزفة guyyaa qiyaamaadhaa. يوم التلاق inis maqaa qiyaamaati, cuftinuu qiyaamaadha tunis. يوم الآزفة guyyaa qiyaamaadhaa jechuu. Aslin aazifaa dhiyaattuu jechuudha. إذ القلوب yeroo qalbiin لدى الحناجر hokkee bira geeyse jee. كاظمين كاظمين jechuun dallansuu liqimsoo haala taaniini jeeyaa. ممتلئين غما yaada guutamoo haala taaniini jeeni. ما للظالمين من حميم ما للظالمين zaalimtootaaf waan taane، من حميم jechuun aboo kunoo aanaan isaan baasu jeeyyaa. من حميم aano، من حميم jennaani ey محب jaalataan isaan baasu hin jiruufi jeeyyaa. حميم jechuun hiriyaa gartee firaatiin حميم jedhaniin. ولا شفيع maganta seenaan يطاع qeebalamuus hin jiru jettaayyaa, akkana jechuudha. يعلم خائنة الأعين. يعلم Rabbiin ni beeka، خائنة الأعين jennaan hattuu ijaa ni beeka jettaanii. وما تخفي الصدور waan qalbiin dhoysitus ni beeka jeeya. Hattuu ijaan hattulleedha beekaa. وما تخفي الصدور waan qalbiin dhoysitus ni beeka. من الوسوسة waswaasa waan tanan hin godhamoo hin godhu ilmi namaa juurraa ni beeka jee duuba yaa. Tole. والذين والذين jarri jeeyaa. الله يقضي بالحق. والله يقضي Rabbi ni murteeysa، بالحق haqa ni murteeysa. والذين يدعون من دونه Maaliif قادر على أن يجزي بالحسنة الحسنة jechuudha. Rabbiin gartee yaqdii ni murteeysaa bilhaqqi haqa murteeysaa. Nama gaarii dalageefis gaarii, ka sharrii dalageefis takkittii, ka gaarii dalageef hedduu, sani haqa murteeysa jee Rabbiin. Tole boo. والذين يدعون من دونه لا يقدون بشيء. والذين يدعون warri halkanii guyyaa yaammachaa oolan kun jeeni. Min duunii Rabbii gaditti warri isaan yaaman kun sanamni duudaan laa yaqduuna bishay waa takkallee murteessuu hin dandayan jeeni. Fakayfa yakuunuuna shurakaa'a lillaahi mee akkamiin Rabbiif shariika ta'uu dandayan jettaayyaa. Inna Allaaha Allaahaan jeeni huwa samiicu dhagayaadhaati tanaaf gabbaramuu tola jeeni. Jarri hin dhagayanii mee akkamitti gartee gabbaramuuf tolan jechuudha jaayaa. Inna Allaha huwa samii'u Rabbiin samii'i kanaafuu ni dhagayaa hi gabbarama. Albasiiru alkaa arkaadha ni arkaa hi gabbarama. Mee jarattiin hin agartu hin dhageessu akkamitti gabbaramti jee yaa obboleessoo. Ahaa edaa wanni takka gabbaramuudhaaf waa uumuu danda'uu qabdi. Deebitee hoo dhagayuudha qabdi. Deebitee hoo arguudha qabdi. Wanni hin dhageenye, wanni hin agarre gabbaramuu haqumaahuu hin godhattu jechuudha yaa obboleessoo. Awalam yasiiruu fil ardi. Ajabunuu salwinummaatu itti jiraa jeeni. Falam yasiiruu fil ardi dachii Rabbii keessa deemanii fayanzuruu hin laalanii jeeya. Kayfa kaana aaqibatu allaziina. Kayfa kaana jechuun akkaataa mudate aaqibatu allaziina booddeen jarattii Kaanuu min qablihim. kaanuu argamanii duniyaa irratti min qabliim isaan kanaan duratti jee. Kaanuu hum ashadda minhum. Kaanuu jarri san ka ta'an jeeni. Ashadda minhum ka isaan irra jajjaboodha humnaanis jeeni. Ka Aadin wa Samuud akka Aadii fi Samuudi wa adraabiin fakkaatota isaaniiti jeeya. Quwwatan. Quwwatan jennaani tole boo. Kaanuu ka ta'an hum isaan sun ashadda jennaan jajjaboo ka ta'an jeeni. Minhum jennaan jara gartee ammaan tana minhum jara kanarra jeeboo. Minhum isaanirra jechu kuffaara arraan tanaa kanarra jajjaboo ka ta'an jee. Quwwatan jihaa ta baroodhaatiinis jeeni. Wa asaaran fil ardi. Dachii qonnaanillee irra jajjaboo ka ta'an jeeni boo. Nama akkanaa kana wali guuraniituma khetlii gubbaa fillee markajaa gubbaa kaayatanii manatti si galchan hoggurayte. Orma jajjabaa ajaa'ibaa. فأخذهم الله خربين إنسان قبه جيني بذنوبهم سببا بدي ثانيتي جتش جيني وما كان الله ربي وأنت وما كان لهم إنسان سنيف وأنتاني من الله عذاب ربي الرا من واقن تيسان انتاني جتشورا وزيد في نفي وشبه فجر نكرة كما لباغ من مفر. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات. ذلك qabamuun isaanii sun jee bi'annahum sababaa isaan kaanat ta'tiihim ka isaanin dhuftu taateef jecha jeeni rusuluhum ergooleen isaanii bilbayyinaati hujjaa zaahiraatiin lakkii shirkiin hin taatu aboo Rabbitti hin sharraksiisinaa je'anii waan hujjaa zaahiraatiin Rabbiin shariika hin qabu je'anii waan ittiin dhufaniifi jee. Fakafaruu jarattiin ni didanii kafran jeeni. Akkasiin Rabbiin karaan kuchiifne isaan qaqqabe jeeni. Hoo maaliif jennaan innahu qawiyyu waan jabaa ta'eef qabee jechaadha. Shadiidul ciqaabi jabaa qixaaxaa waan ta'eef jecha qaqqabe jechuudha. Rabbiin ni qaqqaba jeeboo. Zaalika jechuun ismal ishaaraan fa'akhazahumullahu kana keessa masdara jiruutu akhziisan qabinsi Rabbiin isaan qabe sun waan akkas ta'aniif jechuudha. Fa'akhazahumullahu keessa masdarri akhziidhaa jira. Akhziisan irraa jechuudha. Tole. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. Walaqad arsalnaa dhugaa ergine Muusaa nabi Muusaa ergine jirra jeeni bi'aayaatinaa mu'jizaa teenya sagaliin ergine jeeya uleedhaan ni erge jeeboo. Asaa Muusaa ulee Muusaatii fi hayaadha walyadul baydaa harka adii argaa as jala kaayate farraqa ittichi godheetuma ibsa. Hogguu dhaamsu qaataan si asuma jalatti as deeffachuudha. Yaa Fir'awna kunoo tana laalii amani jeen harka hogguu as deeffate cal hogguuchi bane itti ifa. Hogguu dhaamsuu fedhe as jalatti as deeffannaan dhumse. Hogguu qabsiisuu fedhe as jalatti tuqateetuma achi baasatti. Tanatti baase. Tana dinnaan lagni dhiiga jijjiirame. Raachi damun dhiiga wal qummala waddama injiree dhiiga wadda faadii raacha mana keessaa baqbaq qooshaa keessaa baqbaq waa cufa keessaa. Bi'aayaatinaa mu'jizaa teenyaan jechuudha tahaddiidhaan jechuudha yoo feetes aayaa. وسلطان مبين. Wasulxaanin mubiinin hujjaa zaahiraatiin ergine jechuudha. إلى فرعون وهامان وقارون. Muusaa karam ergine ilaa Fir'aawna jennaaniin gara Fir'aawnaati ergine jechuudha. Fir'aawna namni jaamu kullu man kaana kullu man malaka Misra yusammaa Fir'aawna. Namni Misra mooye hundi Fir'aawna jaama. Fir'aawni nama tokkoo miti. Warra akka nugusa biyya teenyaati. Namni Misra mooye hundi Fir'aawna jaama. Warri akka isxilaahaati beekadhu isxilaa addunyaan tun irra walii galte. Warri Misra mooye Fir'aawna jaama. Warri Qeessaraa fi kanama Ghassaanota jaama. Warri Fursi mooye Kisra jaama. Warri Yaman mooye bulchoonsonni Yaman Tubbay jaaman. Bulchoonsonni Habashaa Nagaash yookaan Najjaash jaan waan afaan Arabaa keessa hin jirreef gaadha bar jiimi qaraanii Nagaash yookaan Nugus kana jaamaa jechuudha. Isxilaaha biyyattiiti kun amma. Maqaa nam tokkootii miti Fir'aawna. Maqaan Fir'aawna kophaadha. Amma Nagaash maqaan isaa Ashamaadha. Imaamu Najjaashii guddicha Nabi Muhammad faa sallallahu alaihi wasallam keessummeesse sun saabaa Nabi Muhammad keessummeesse sun Najjaash sun Nagaash jechuun nugus jechuudha. Yaada ammoo maqaan isaa Ashamaadha asliin. Asliin maqaan isaa Ashamaadha jechuudha. Xalibdhaa yaada jeeni. Ayi yaada jettaa yaa. Eega bar mootummaa maqaa san qabaate akkuma nam tokkoo yaamama aangoo irra qabaa miilii. Maqaan yoo inni irraa bu'es kabiroo qabaates Fir'aawnuma. Hangarra jiru san kanuma isaati. Amma nugusni namuma tokko hanga inni irra jiru. Najjaash Nagaash nugus. Ayyaa dhayeen. Ogguun irraa bu'e namni biroo horus sanumaan nugusa. Tubba'uma jaama warri Yaman harkaa qabu hundi tubba'uma jaaniin. Tole boo haayaadha. إلى فرعون وهامان Ilaa Fir'aawna gara Fir'aawnaatti ergine jeeni. Wahaamaana gara Haamaanitti ergine. Ministeer itti aanaa isaati gaayee. Hayaadha. Khassahum bizikri. Jara kana wanni gartee kopxeessee dubbateef li'anna madaada tadribiiri naannawinnaan shiraa adawwummaa Muusaa keessatti kaana aleem isaanirra naannama. Fir'aawnaan almaliku mooticha. Wahaamaan Haaman alwaziiru ministeera. Waqaaruuna Qaaruun saahibul amwaal abbaa qabeenyaati. Mootummaan hanga kanaan wajjin deemtii mire? Hayaadha. Wanni jara kana qofa keessaa fuudhee Rabbi dubbateefis hangi amriin isaanirra naannoyti jechuudha. Amriin makhluuqa kaanii hundu afaa'ame. Mootummaa jirtu abbaa qabeenyaa kana isaa wajjin. Haa malee sossoo hin dandeenye kaa kun hin dandeenye bara. Hayyaadha jeeni tole boo. فقالوا ساحر كذاب. Faqaaluu ni jaan Fir'aawnaa fi Haamaanis jedhi Qaaruun illee ni jaan jeeni Haamaanitti ergine Qaaruunitti ergine faqaaluu ni jaan jarri hundinuu jeeni saahirun Muusaan faltuudha falaan biyya akkana godhu jira jaayyaa kazzaabun kijibaa namaati jaan duuba yaa. Qaaruun eega zakaa kan jedhanii qabe mo'achuma dura qabe. Achi eega zakaa kan jedhaniin qabre horii dila kanaan irraa baasaa jee saahirun li'ajzima muqaamati ammaa mana daa Qaaruna فأولا وآخرا بالقوة والفعل يا تله. فلما جاءهم بالحق من عندنا. فلما جاءهم. Muusaan yogguma isaani dhufe jeeni bilhaqqi jennaan aboo toon bilhaqqi jennaaniin haqa dhugaa saniin hoggaatti dhufee jee min cindinaa haqni sun nu biraa ka ta'e jettaayya. Qaaluu. Ayaadha qaaluu ni jaan jee. Uqtuluu abnaa allaziina aamanuu ma'ahu. Uqtuluu jennaan ajjeesaa gataa jaan jee. Abnaa allaziina aamanuu ma'ahu. Ilmaan warra isaa wajjiin amanee kana garte gataa jaayyaa. Wastahyuu. A'iiduu aleeyhim irra deebisaa maa kuntum tafaaluuna awwalan akka duraan godhu jirtan sani. Wakaana fir'aawna kaffaan qaxli wildaan ijoollee gatuu irraa jidduu tana ni dhaabbate laal. Muusaan ergamnaan wa ahsana bi annahu qad waqaa maa waqaa a'aadahu aleeyhim. Muusaan ergamee balaaleffannaan Muusaa fi isa jidduutti argamnaan ajjeechaa duraan itti jiru san itti deebi'e jechuudha. Duraan gaafa Muusaan dura dhalatus himtee waa himneen gurbaa tokko barana na harka isaa irratti aangoon ta'e kufuu teessu dhalataa jettee warri kuhaanaatti himnaan waan dhiira ta'e hunda gataa jee mana jala deemanii galmeessanii, dhalaa garaa qabdu galmeessanii, guyyaa kam dhaltaa gaafatanii, hoggaa dhalte mana kee qe'eetti itti godhanii nama hoggaa dhufte numa ajjeesan. Hoggaa taamma dhalatte numa ajjeesan, numa ajjeesan. Akkasi gaa haati Muusaa akkaataa dheeraa san keessa dabartitee isaas Rabbi dabarsee jidduu sanitti eeganaa dhaabe jechuudha. Amma eegana booda humna kana baasan je'ee ammas ilmaan warra Israa'elootaa kana gatuu eegale jechu Fir'aawni. Haayyaa dheettayyaa. Tole. Uqtuluu ajjeesaa abnaa allaziina aamanuu ilmaan warra Rabbitti amanee ma'ahu Muusaadhaan wajjin. Wastaayuu wastaayuu dhiisaa if kaddamsiisaa jeeni nisaahum. Dubartoota isaaniif kaddamsiisaa dhajaayyaa. Wamaa keeydul kaafiriina illaa fii dalaal. Wamaa keeydul kaafiriina malli kaafirtootaa waan taane kunoo akkanumaa jeeni illaa fii dalaal khasaaraa keessan malee jechuudha yaa akkana mudatee kunooyi malli kaafirtootaa illaa fii dalaal khasaaraa keessan malee waan taane jeeboo. Waqaala fir'awnu. Waqaala Fir'awnu Fir'awnaan ni jeeje. Zaruunii aqtul Muusaa walyad'u rabbahu innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yuzhira fil ardil fasaad. Akkana jeeje bo. Waqaala Fir'awnu Fir'awnaan ni jee jettaanii zaruunii nan qabinaa mee na dhiisaa na dhiisaa dha jeeni. Aqtul Muusaa mucaa gurbaa Muusaa jaaniin kana ni ajjeesa jeeyya. Li'annahum kaanuu yakufuuna an qatlii lakki lakki jedhanii irraa baasanii itti fiigaa bara kanatti. Zaruunii mee na dhiisaa na dhiisaa dha jeeni. Aqtul Muusaa Muusaa niin ajjeesaa. Wal yada nama ta'uu haa kadhatu rabbahu rabbii isaa san jeeni liyamna'u minni. Mee kana haarraa na dhoorka jee duuba yaa. Ni ajjeesa mee rabbii isaa qabaanu san ammaa haa kadhatee bahuu jee jee. Jaraatu irraa qabu jira kaaboo. Isaanumaatu irraa qaba kaayee. Ayaadha. Akkanaa jennaan jee yaa ajaa'iba rabbiiti yaa obboleessa. Na dhiisaa dha jee booniin ajjeesaa gurbattii tana. Ayaadha wal yadacu rabbahu rabbii isaa sana haa kadhatuu mee akka baasuun laala jeeni. Aanarraa dhorku aanraa na dhorku jee yaa tole. Innii akhaafu an yubaddila diinakum. Innii akhaafu maaliif jennaanii jee maaliif ajjeeftaa yoo naan jettan jee innii akhaafu an sodaadheetiin jira gurbaa kana jeeni an yubaddila diinakum jennaan diin keessan bareedaa kana balleessuu isaatiin sodaadhe jee woo. Diin akkanatti isin irratti misoomsitanii wal misoomsi biyya misoomsitanii naas gabbartanii. Ee diin akkanatti diin bareedaa isirratti an irratti gabbaramee biitirra misoomtee biyyi misraa kun akkana naayil itti gayyaa'ee dachiin rabbii tun akkana toltee isin quuftanii kana jiraattan kana balleessuu deemaa. Biyyee isin harkan laaquu deemaa jeeni jeeboo. O an yuzhira fil ardil fasaad. O an yuzhira takkaa mul'isuudhaan sodaadhe fil ardi dachii keessatti alfasaada. Badii dachii keessa mul'isuudhaan sodaadhe. Min qatlin namaas nijjeesa wa ghayrihi waan biroollee dalaguudhaan sodaadhe gurbaa kana jeeyya. Tole akkana isti'ixaafan lahum jee xabi'aa moototaati jee gara laaffisu jira ganda'e. Hayyaadha jeeya. وقال موسى. وقال موسى موسى نجي لقومه غند ساتين جيني وقد سمع ذلك يقا دبي تنا دغه جيني. إني عزت إني عزت بربي الربي غيم مغان فد جيني وربكم ربي سنومت مغان فد جيني من كل متكبر لا يؤمن. شوف أنا متشبونا تهرا لا يؤمن خن أمنه بيوم الحساب قيان قرنات تجين دوبا يا ربي تي مغان فد جيبون. شوف متكبر بونا نما لا يؤمن بيوم الحساب قيان قرنا كان أمن نجي الرب تي مغان فد جي دوبا يا بليسو. وقال رجل مؤمن من آل فرعون. وقال رجل قربان تكوني جي مؤمن قربان مؤمنا تكوني جي من آل فرعون جنانين قسم ور فرعون خن الرا ور قبط الراجيا. يكتم إيمانه. يكتم إيمانه إيمان سا أمنتي سا دويفتي خفرعون وجين جرو جيبو. أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. أتقتلون سنجيفتني يا جرخين جيني رجلا قربان جيفتني جيني أن يقول ربي الله ربك الله جتشوف جتش جيا. وقد جاءكم. وقد جاءكم حال إسن الدفاجرون جيني وقد جاءكم حال إسن الدفاجرون بالبينات وجان ظاهرات من ربكم ربي خيسن الراجيا. إن يك كاذبا. dhagayaa jiran isiniif hima wa in yaku kaaziban yoo kijibaa tahellee gurbaan kun jeeni فعليه isarra deebi'a wanni isin gahuun jirtu jeeni kazibuhu kijibni isaa isarra deebi'a isin dararaan isaa isin hin geessu maal taatan yaa jiran jeen duuba yaa. وإن يك صادقا يصب. وإن يك yoo tahe صادقا ka dhugaa dubbate وإن يك yoo tahe صادقا ka dhugaa dubbatu yoo tahe يصبكم isin arkachiisaa jeeni بعض الذي يعدكم jennaani garii gartee waan isinii baallame isin arkachiisa jee duuba yoo amantan jannataa jira yoo kan kijiba haasa'u taate فعليه كذبه kijibni isarra deebi'a dararaan kijiba isaati maaltu isiniin dhabaa yommuu ka dhugaa taatu taate isin milkeessaa hooyi maaf jala yaane يصبكم isin qunnamsiisa jechuudha بعض الذي يصبكم jennaani akkasii bar isin qunnamsiisa jee يصبكم isin gaya بعض الذي يعدكم garii waan inni isinii baallamuun sun isin gaya jeeni. Jannata baana. Jannata gaya yoo didanoo azaabaa gaya يصبكم isin tuqa بعض الذي يعدكم garii waan isinii baallame من العذاب azaabarraa ittaa yoo feetes aya tole. إن الله لا يهدي من هو مسرف. Awwanni niin je'eef إن الله لا يهدي bakkaan hin gahu jeeni من هو مسرف nama inni wasanaa bahaa ta'e shirkii keessatti jeeni كذاب jennaani nama kijibaa ta'e bakkaan hin gahu yoo inni kun nama kijibaa ta'e inni nuu bakka hin gahuuti yommuu isinis kijiba jiraattan bakkaan hin geessaniiti dhiisaa haa maaltu isiniin gahe jeen duuba yaa arra mul'isee gaa dubbiin hogguu jabaatte bar numa baati ayaadha. يا قوم. يا قوم yaa gosayyoo jeeni. لكم الملك اليوم. لكم jennaan isin qofaa fi ni gartan jeeni ملك اليوم mootummaan har'aan tanaa kun isin qofaa fi ni gartan jeeni. ظاهرين. ظاهرين nama hunda mooyoo haala taatanii في الأرض dachii misraa tana keessatti jeeyya. فمن ينصرنا من فمن ينصرنا mee eenyuun nu baasuudha taa duuba jeeni من بأس الله azaaba rabbi irraa إن قتلتم أولياءه jee duuba yoo awliyaa isaa nabiyyii isaa ajjeeftan mee maaltu nu baasuu ta'a jeen duuba إن جاءنا jennaani yoo nutti dhufe azaabni sun jeen maaltu nu baasa jeen duuba. قال فرعون. قال فرعون فرعوناas ni jee jeeni. Walgahii jiranii bara amma walitti deddeeffatu jiranii. Maa araakum yaa warra Misraa waa isiniin agarre jeeni. Illaa maa araa. Illaa maa araa waan hin yaade tana malee isiniin garreeti. Tiyya tana malee ta biroo jala yaataniin halaakaminaa jeen duuba. Sun maali jennaani qatlu Muusaa Muusaan du'eetuma dachiin tun nagaya harkachuudha jeen duuba. Wamaa ahdiikum arkuuf teessanii an waa isinin qaceelchu jeeni. Illaa sabiila rashaad karaa qaceelloo malee an waa isinin qaceelchu jee duuba. Karaan kun karaa qaceellootii jala deemaa jechuudha yaa obboleessoo yaa. وقال الذي آمن. Waqaala ni jee alladhii aamana jechuun gurbaan amane sun ni jee jetta yaa. Yaa qawmi yaa jara koo yaa orma koo yaa gosayyoo too jeen boo. أخاف عليكم. Inni akhaafu alaykum an isinirra sodaadheetiin jira. Misla yawmil ahzaab. Misla yawmil ahzaabi jennaaniin fakkii guyyaa gartee tuuta caphaa taheetiin isinirra sodaadhe jeen duuba yaa. Misla da'bi qawmi nuuhin misla fakkaataa da'bi qawmi nuuhin jennaaniin halaaka orma nuuhiitiin isinirra sodaadhe jeen duuba yaa. Wa'aadin jennaani da'bi jechuun halaaka jechuudha. Misla da'bi qoomi Nuuhin jennaaniin mislii gartee aadaa qoomii Nuuhii mudatteen isinirra sodaadhe da'biin aadaadhaas ni taati halaakattis fassaruu ni dandeessa jeeya. Misla da'bi qoomi Nuuhin fakkii gartee maan tana dalagaa akka orma Nuuhii jeeboo. Aadaa akka orma Nuuhii mudatteetu isin mudataadhaan sodaadhe jeeboo. Wa'aadin aadaa akka aad mudatteetu isin mudataadhaan isinirra sodaadhe jeeni. Wasamuuda aadaa akka gartee samuud mudatteetiin isinirra sodaadhe jeeni. Walladhiina min ba'dihim warra isaaniin booda waan mudateetu isin mudataadhaan isinirra sodaadhe jeeni. Min taaziibiin fi duniyaa addunyaan rabbiin qixaaxee halaaka godhuu jee duuba. Wama Allaahu Rabbiin waan taane yuriidu ka fedhu zulman miidhaa ka fedhu hin taane lilcibaadi gabroottan isaatti jeeyya. Wayaa qawmi ammaas nasiyaan isaa waa addaan hin dhaabbanne gurbaa gaa. Wayaa qawmi yaa gosayyooto inni akhaafu alaykum an isin irratti sodaadheetiin jira jeeni yawma tanaat guyyaa namni gamaa gamanaa walin lallabu jeen duuba. Tole boo. Maaliif jennaan nidaa'u ashaabil jannati ashaaban naari guyyaa warri jannataa warra ibiddaan lallabe jee duuba yaa. Hal wajadtum maa wa'ada rabbukum waan rabbiin baallama isinii godhe gartanii nutis waan rabbiin baallama nuu godhe garree guyyaa jedhanii warra azaabaan lallaban saniin sodaadhe jeen duuba yaa. Isin lallabamuu teessaniin sodaadhe jee duuba. Yawma tuwalluuna mudbiriina. Yawma tuwalluuna guyyaa achi dachaatan jeeni. Mudbiriina jennaan duyda galoo haala taataniin an mawqifil hisaabi jeeni. Iddoo itti qoratamtan sanirraa jeeni ilal azaab. Gara dirree jahannamitti guyyaa achi deebitan saniin sodaadhe jeeni. Bakka qorannaarraa gizee gara jahannam achi dachaatan saniin sodaadhe jeeyya. Maa lakum jara keenya waa isiniif hin taane gaafa san minallaahi azaaba rabbiirraa min caasimin tiisaan azaaba jalaa isin bitu jeeyya. An jarana nasihaa tiyya isiniin gahe waman yudlilillaahu nama rabbiin jallina isaa fedhe jeeni. Famaa lahu min haadin qaceelchaan hin jiruufi maaliin isinii godha gaa jeen yaa. Rajula kana maqaa ni bane. Rajula maal goona gartee taaziyaan dhaynu jaaya. Ummata Qibxii irraa gurbaan gosa Fir'aawnaati min aali Fir'aawna jeeni beekamaadha gosa Fir'aawnaa ta'uun isaati. Maal jette? Xash.